Alhamdulillahi thumma alhamdulillah, ka irraa nu oolte karaa badii jallaa, ka irraa nu oolte karaa badii jallaa. Deddeebifnee jennaa thumma alhamdulillah, hudaa nuura jiru karaan islaamummaa, isarra deemnu wallaahi milkimaa. Karaa ashraf khalqii nabiyyu rahmaa, salluu wa sallimu yaa ayyuhal ummaa, maqaa dhageenya nu cal'isuun doqnummaa. Sallallahu ala Mustafa al-Amini, nu dhaabi yaa Rabbii karaa nabii sanii. Sallallahu ala Mustafa al-Amini, nu dhaabi yaa Rabbii karaa nabii zainii. Kananiif rahmataaf diin islaam nuu filee, nu qajeelchinaanii malee seenne qilee, alhamdulillahi galata nuuf oolee. Qajeelchee jallisaan Allaha mootichaa, shariika hin qabu gooftaan isa bichaa, beekaa keessoo namaa mistira gabrichaa. Qajeelchee jallisaan Allaha mootichaa, shariika hin qabu gooftaan isa bichaa, beekaa keessoo namaa mistira gabrichaa. Tokkolleen hin bahu beekumsa isaa jalaa, dallaya isaa keessaa deemee dallalaa. Tokkolleen hin bahu beekumsa isaa jalaa, dallaya isaa keessa deemee dallalaa. Ramadaanni dhufnaa walitti qabamnee, ka dur waliin oolne ofii wal gaafannee, afuunaa jenneetiin waliif irra kunnee. Keenya kunoo waggaa fagootti eegaa turree, soomni baranaa kun maali silan turree, zabanni ariifatee dafee waraawwaree. Yataqaarabu zamaana akiru zamaanii jechuudhaan argee hadiisa laallanii. Yataqaarabu zamaana akiru zamaanii jechuudhaan argee hadiisa laallanii. Wallaahi dhugaa jedhaa allaalee tazzabee, baay'eedhaa yaadde qabee qaqqabee, anuma laatamoo nama hunda dhibee. Amatni deebihee qiyaasni isaatii 12 miti baatii jaharratti, jiinini qixxaahee torbee lamarratti. Namuutu ka'eetiin keeritti haa fiiguu, hin beekamtu duniyaa yoom akka diigamtu. Namuutu ka'eetiin keeritti haa fiiguu, hin beekamtu duniyaa yoom akka diigamtu. Ammas waan jarrabee ilaalee argerraa, ulamaan gurguddaan deemaa jiran nurraa, namni dantaa dhabbee du'a ulamarraa. Jahlinni baay'atee Rabbi subhaanaka, ulamaan godaanuun qalbii nama cabsaa, wallaalli nuun dhaalin nu dhabbee atarkaa. Dhaaltota ambiyaa nutis akka dhaallu, barannee nutilleen jahadii akka walluu. Dhaaltota ambiyaa nutis akka dhaallu, barannee nutilleen jahadii akka walluu. Dhaammadheetiin darbaa kara fuulduratti, anuu wallaaladha maaliin beekaa miti, jecha 50 keessaa laaliita firiiti. Yaa xaalibban ilmi ilmaan muslimaati, miidiyaan sharriidha baay'atee nurratti, obsaanaa barannuu barumsa ilmiiti. Barnoota yoo bartuu garirraa of eegi, afaan keenyan deemaa firqaan zabanaati. Barnoota yoo bartuu garirraa of eegi, afaan keenyan deemaa firqaan zabanaati. Zabanni kee jirru akiru zamaanii, kamtu sheekaan beektu wal fakkaate namni, zabanattiif gahee fakkaata dhumni. Mallattoon xumuraa dachiin sochii jirti, amaanaan fuudhamte zulmiin saarte jirti, haasamanuu jamaa ulamaa dhugaati. Darasaan sheekumtee sheeka jalaa gortee, googilerraa fuutii masalaa rakkiftee. Darasaan sheekumtee sheeka jalaa gortee, googilerraa fuutii masalaa rakkiftee. Kabaratu baay'ee yoomitti hojjetee, dhiifama yooniin karaa badee, haala keenya kana yaaddoonatti fidee. Kanaaf hinaasahee dhagaaf muka koree, yaa Rabbi yaa Allah nu rahmatu malee, haalaan taane kana akka nutti hin dhiifne. Taqwaa kee nuuf kenni yoonnetti nuuf hodhi, karaa kee irratti gadi fiduu beetti. Taqwaa kee nuuf kenni yoonnetti nuuf hodhi, karaa kee irratti gadi nu dhaabi'ati. Ramadaana kanaan hungahi yaa Rabbii, iskii ibiddarraa magfiraa zunuubii, nu waffaqi Rabbii sharrii nurraa darbii. Abboota faadholii akiraa deemanii, abbaa rabba bolaa wal taraa dhumanii, sheekarraa baranneef irraan baratinii. Jannatatti galchi isaan kananiisi, faana jaara gaarii nuuf illee laaffisi. Jannatatti galchi isaan kananiisi, faana jaara gaarii nuuf illee laaffisi. Nu dhaalchisi Rabbii barnoota hin beeknu, takkallee nuun galtu karaan baanee seennu, jallina nu oolchii nuti humna hin qabnu. Dhaabbadhee obbolaa sirra dabarsuu dogongoraa jiru rabbiin afaadhiisuu nagayaan naaf tura sirran dabarsuu. Naannessi nu fidi Ramadaana biroo nagaha nu godhi nurraa fuudhi roorroo. Naannessi nu fidi Ramadaana biroo nagaha nu godhi nurraa fuudhi roorroo. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. آمين آمين، اللهم آمين، الله أكبر. ربي سرها جالت بيك مسألة من قبل ربي سيرك.